Yoo deebisanoo badhaasni isaanii maal ta'a? Rasuulli Rabbii eessatti haajare? Madiinatti haajare. Rasuulli Rabbii eessatti dhalate? Makkatti dhalate. Asxaaboonni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam eessatti haajaran? Habashaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Salaamtaan teenya taqaamaa qalbii irraa buqqaate isin bira haa geessu jecha egaa har'a akkuma beeytanitti sagantaalee sagantaa ajaa'ibaa gaaffii deebii hedduu namatti toltu keessaaf waa'ee shari'aa fi akkasumattuu waa'ee jiruu fi jireenya mootoowwan yookaan warroota biyya bulchuu tureetti akkasitti inshallah wal qabsiisnee eenyu as na bira jira. Bilqiisaa Tuub, akkasumattuu Dasii Oro, itti aansee akkasumattuu Jokkar JR. Kanaafuu inshallah ta'ala isaan sadee kana gaaffii fi deebii ajaa'ibaa harkaa qabnaaf. Inshallah ni deebisan jeetiin abdadda. Yoo deebisanoo badhaasni isaanii maal ta'a? Maal ta'a daawwattoota mi'a asumarraa beekaa? Kunoo. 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 Maallaqa Yaman. Haa ta'u ammoo maallaqni Yaman inni nu qarshaadha. Ammoo abbaan deebise gaafii shan namni deebise tana fudhata. Maaliif akkuma argitanitti firii shan shaniin jirti. Firii shan shaniin 500,500, takka, lama, sadii, afur, shan. Firii shan shaniin jirti daawwattoota kiyya akkuma argitanitti gaafii shan yoo deebisan shan qaban. Ammoo shanan walitti dhaabbattee yoo deebisuu baatan takka illee rakkatan akkasii akka hubattanii daawwattoota kiyyaa Toomaas gaafiin tun isaan qofaaf miti. Daawwattoota kiyyaafis. Daawwattoota kiyyaa gaafii shan yoo ka wal jala nuuf deebistan taate komantiidhaan insha Allahu ta'ala ni argatan jeetii yaada biiznillaahi ta'ala. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo keenya hanqa xumuraa nu faana turan afeerraa keenya hanqa sagantaa teenyaa itti fufna. Akkasumatti huga Bilqiisaa Tuubii fi Dasii Oro yookaan Jokkar GR, ana obboleessa keessan Abdinaasir Mahamad yookaan Daga Show arraga asitti argamna. Tokkottiin gaafadhaa deebisaa isaanirraa hin eega jechuudha. Okay, akkuma wal duraa fi wal boodaan taa'u jiranitti Jokkar JR, Rasuulli Rabbii eessatti dhalate? Makka moo Madiina? أول شيء اللهم صل وسلم. الرسول ربي مكة dhalate. Sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbii Makka dhalate deebisaa harkatti takkitii tana. Itti aansee ammoo Dasii Oro, Rasuulli Rabbii eessatti haajare? Madiinatti haajare. Maasha Allah! Deebisaa har'aas harkatte maaliif Madiinatti haajare yeroo duraatiif. Tayyib, asxaaboonni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Bilqiisaa dura eessatti haajaran? Habashaa. Maasha Allah! Bilqiisaa turis harkatte maaliif asxaabonni Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam biyya Habashaa jedhamtu. Biyya sanitti haajaran maaliif malika nama hin zulumne biyya san waan jiruuf biyya san dhaqan jechuudha. Maasha Allah! Tayyib, itti aansee yeroo akaakoon Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam biyya san irraa Yaman eenyu bulchaa ture Jookar JR? Dulqarneeni. La, gaafiin akkasii sirrii. Hin beeku. Okay, gaafii takka harkatee gaafii takkitii sheeka yookaan damiina yookaan akaakoonsaa jechuudha. Akaakoonsaa gaafa Makkaa inni damiina irraa ture san Yaman eenyu bulchaa ture? Abraha. Bravo عليك! Abraha. Abraha bulchaa ture. Maaliif akkuma hadiisattis gaallan Abraha dhaqeeti saamee biyya Yaman fide akkasitti jeen gaallan kiyyanaa kannii jennaani gaallan keetiif boochaa Makkaahu Madiinaa Makkaahu dhaqeetiin gara jiisee fudhachuu deema jennaan Makkaanis maal jette maal jeen rabbii qabdi anis. Rabbii gaalawwan kanaatiin naaf kan jeen jechuudha. Akkasii insha Allahu ta'ala gaaffiin isii sirriidha. Namni yeroo san keessatti Yaman bulchaa ture Abrahaadha. Abraha al-Habashiyyi jaaniin nama Itoophiyaa irraa jechuudhaaf hin jee. Okay, itti aansee tana malikummaa warra aduu aabuduun bulchuu ture. Malika Saba. Malika Saba. Eenyu maqaan isii? Bilqiisaa. Akkasii insha Allah. Kanaafuu Malika Sabaatu bulchaa ture Yamanis. Maaliif Himeer kanaa fi lafa tana hunda haa isaan gaa warra ibidda yookaan sam'a yookaan aduu aabudullee haa ta'anii yeroo san isaanii bulchuu ture jechuudha. Gaafa Suleymaan risaalaa itti fidee akkasitti isinii islaamaa natti kottaa jeen ilaa biyya kiyyaa jechuudha. Akkasii insha Allahu ta'ala harkattee Malika Sabaa yookaan Bilqiisiitu biyya Yaman bulchaa ture. Tayyib, namni Joker dawlaan islaamaa jabduun ta'amata 600 baha ilaa hanqa dhihaatti bulchite eenyu? دولة عثمانية. ما شاء الله، دولة عثمانية، دولة تركيا أما جامتو تناتو biyya faranjii Awurooppaa tanaas bulchitee Afrikaallee bulchitee jechuudha. Araba kana hunda gaa dhuunfattee. Kanaafuu insha Allah amata 600. Itoophiyaa. Kullo Afrika hunda. Kanaafuu amata 600 addunyaa tana bulchan jechuu isaan. Maqaa Islaamaatiin yookaan diina Islaamaatiin. Maasha Allah. Tayyib. Dasii Oroo dawla Usmaaniyaa san eenyuutu cabse? Nangalee. Dawla Usmaaniyaa amma amata 600 addunyaa bulchite tana yookaan maaltu cabse isii akka biyya sii deebitu maaltu godhe biyya hunda keessaa baasee? Tayyib, Bilqiisa ati hoo gaaffii san deebisuu ni dandeessaa? Eessan biyya kam nangalee? Addunyaa tana bulchan. Dabriin beektu haala. Turkiin yookaan Usmaaniyaan doolaan Usmaaniyaan deebiteeti facaatee biyya deebite ammata 600 haa addunyaa tana dhuunfattee deebitee Turkii keessa qofa deebitee jechuudha. Maaltu cabse eenyutu qabsoo irra godhe jechuudha. Akka fuula godhattu ilaala hin beektu. Haalaas hin beekne jechuudha. Inshallah daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaaffii nuti qabannee dhiyaanne hanqalmallee taatu keenya beekanii rakkoon qabu duraan gaaffii 5 jennee irraa xiqqeessinaa malee. Lakkoofsitee deebisaa. 2 qabda. Atis 2 qabda. Ani laa oguu tokkoon dogongore bes. Isin oguu. 2 qabda. Isin tokko dogongore. Takka qaban isin 2 qabda. Kanaafuu insha Allahu ta'ala kana ni kanninaaf rakkoon qabu maaliif kannuufiin keenya waan hin oolamneef ni kanninaaf isaan hundaafuu isaan sadeeniifuu akkana qopheessine. Ammoo waan hin jechuu barbaade lafa Oromiyaa tana yookaan gabroonfataan Amaaraa osoo hin dhufin dura eenyu bulchaa ture isin sadeen qabdi tana. Amaaraa osoo hin dhufne. Tigray. Eritrea. Xaaliyaanii. Turkii. Faransaay. Okay, daawwattoota hordoftoota kiyya gaaffii tana wallaalan maaliif Oromoon sirna gadaatiin wal bulchaa turte. Osoo lafti Itoophiyaa hin mummuramin jechuudha. Osoo Soomaaliyaan irraa muramin, osoo Jabuutiin irraa muramin, osoo Kiiniyaa fi Suudaan hanqi kibbaa yookaan bahaa kun hundi irraa muramin hanqa ardal Habashaa jedhan kun hundinuu osoo akka ammaa kana ciccittee mootummaa adda addaa hin godhatin dura namuu akka gadaafiitti akka heeraa fi seerafiitti wal bulchaa ture. Oromoonis akkasumatti wal bulchaa turte. Itti aansee okkee daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa haasawallee isin dheereessine gaaffiin teenyallee haga gabaabbattu wanni barbaanne waan biraatii miti. Laftiilee bakka kanatti akka isinillee inshaallah deebisaa teenya yoo dogongora taate achi jala nuuf sirreessitanii deebisaaf nuuf kennitanii waan akkanaa babbareedaa daawwattoota fiitiitu nama gaafata. Deebi'eetis namaaf deebisa. Akka nutis viidiyoo bareedaa isiniif hojjennu inshallah fuulduraaf viidiyoo miidhagaa hedduu namatti tolu karaa keessan yookaan karaa keessan fidnuuf kanaafuu daawwattootaaf hordoftoota kanaafuu inshallah ta'ala salaamtaa waliigalaa ta ilmaan Oromoo salaamnu arra asitti hundi keenyaahu. Oromoo saba koo dhiira dhalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii dargaggoo shamarran hawwan manguddoo baganuu jiraatan jiruun waan guddoo baganuu jiraatan jiruun waan guddoo.